Kennaa jeen itti of kenne. Itti of kennuu duwwaa miti lubbuu koo kana inni itti kenne onnee koo kana baaseen itti kenne. Inni onnee koo baasee baatee kuwaasiin irratti taphataa jira. Jaartiin isaa eebbeedha. Eenyu isheen eebbeen? Maalin beekaa ani manuma maal eengadda kana intala too bishaan hudduu ishee hu'ee jenna lubbuu tiyya onnee tiyya jee mana keessa qodaa inni meeqan caccabsin hin jiru bar. Maaliin godha? Amma balleessaa kee fi dhiifama jettee dubbattamuun dubbattus taasu. Nama bitaa fi mirga isaaniin darbuuf garuu safuu. Safuu. Osoo Maal? mormi isaanii digirii 360 naanna'eefii itti tola. Kan jarreen kanaa Maal? immoo adda. Barbaacha koo Ofii qabdaa? ilaalamaa mucaa dhorkuu. Si Jaalalli tiyya moo barbaachisee? jaalalli tiyya miti ati? Waa hunda isaa dhaga'eera. Jaalalli Gurri kan tiyya koo moo rimaa tiyya dhaaban. miti? Fuula isaanii irraa gammachuutu mul'ata. Jaalala dhugaan siif qaba gurra Ati ishee ati yeroo na agartu ati yeroo na agartu kan mataa ishee kooti. qaba. Yeroo isaa agartu kan Morma ishee saati. mul'ata. Yeroo isaas agartu kan Ani saati. dhugaa sin Yeroo jaalladha. jara agartus kan jaraati. Ati nama tokko maqaan kee beeti. Akka jaalala Onneen afaaniin kan kee dubbatamu. nama meeqa? Jaalalli osoo akkas ta'ee silaa yoona amaatis Maalaat kan abbaa ganama manaadha kaa durii isaan immoo bakka afaanuma haasa'ee afaanuma qoosa maalaat abbaa manaa tiyya jaalalli Kun tiyya kan bar. kooti. Kun kan isheeti. Akkuma eebbistanii wal nu fuusistan eebbisaa gargar nu baasaa. hin jedhan ture. Jaalala fixeensa kan ganama Natti mul'atee galgala jaarsa kan koo taate jaarsa kan koo erga jaartii Warreen kan kun koo erga hiriyoota. taate an jaarsa siif ta'e Jaalalli leesh isaanii leeshinarraan nama biraa janajjanta leeshanarraan nama biraa laaltama. Abbaa manaa malee. Ani yoom ilaale? Ila afaan Haadha irraati manaa bar malee. afaan kun takka takka jirtu miti nama sakkarti afaan tuni. Ani afaan irraati malee ati onnee keessa na jirta bar. Kan dubbiin dabe erga beekaa fi siifan ol seenaniiti. Dheengadda gurbaan tokko laayivii kan kee seenee baay'ee tan si jaalladhe baay'een sirraa qabame eessa na keessa jedhee yeroo sitti lallabu onneen kan koo duwwaadha jettee jechuu kan kee hin dhageenye. Walaloodha. Isa ittiin ashaboo buna bitachuuf jeeni qaalii tiyyattiif jireenya keenyaaf jeeni bar ashaboo buna tana jireenya waddaddeetti ittiin bitatuufi malee ani onnee koo keessa sagalshee miti bari kanan akkas jee maanaan hubattu ati. Hanqallaan kun nama ashaboo si biture. Qoy qoy qoy. Damma juusii biteen damma juusii biteen waan mana keessaa waa hunda sii biteen ashaboo birrii lamaa sii bituu dadhabee yan. Qallaa bilaalee numa tuffatamte warra balkaabaa numa tuffatame yan. Mana kana keessatti akka man kabajaa Akkas dhabee yan. miti akkas miti bar akkaatii Ijoollee maa inni miidhamneef warra jeeni bar. ijoollee qalla yoo qallatanitu Jawwaal wala kaf kuf jawwaal wala balkaabaa maa inni balaa rabbootu wala balkaabaa sammuu akkam tuffatamte amana ashababituu dadhabee na dhiira bira na na ilaa tabbas taate ati. Lakki ani jireenya keenya jira miti ashaboorraatii suuqii ijaaruu bakka ani isaaniirraa fuffu'ee fiduu fi bar waan sana malee ani si jaallaa ishiin onnee too keessa jirta ati onnee koo keessa jirta bar isaanirraa ani ishee kana fuudheetti ashaboo bakka jira miti si si gargaaruuf jeene bar maanaan hubattu atiin tuni. Elaamee. Amma as deebi'ee ifoo ifoo fenallaa naan jee. Siifama sii godheera jee amma bakka jira miti na waliin akkuma duraatti bareedduu tiyya fungee tiyya jee. Anarra danda'ellee hin jedhu. Danda'ellee utuman jedhee arrabni iyyuu naan jedhu. Utuman arrabni jedhee onneen kan koo iyyuu naan jedhu. Li'aannahu nama meeqan arge nama meeqan arge gubadhee gubadhee ibiddinatti na Maal na ani gubdee na if jennaan qaqqaammatte jette beeti na guggubdee na malee saree qaqqaammatte. ija ni qani jaaniini. Maal jechuun ani ishee gaafa mana keetti argu lubbuu tiyya onnee tiyya jettu ati hoo erga erga fiddeeti ani iyyuu irra sii taree lakki kun sooshaal miidiyaa waan ta'eef iyyuu isa haa afaan haa taphatu haa sa'u jeen irra sii taree ni sokkaaniin tuni jecha. Ati iyyuu janjanaa oolta akkas taanaan ati maa janajjanta. Beeti beeti. Wayya. Dhiirri tokko durbaa wajjiniin yoo argame dhiirri tokko durbaa wajjiniin yoo argame amma kana miti amma kana miti amma kanatti hin dubbatamu amma kanatti illee qaanyii hin qabu garuu garuu bilaaleen durbaa wajjiniin haasa'e jechuunii fi beetiin jaartii bilaalee tahaa Dhiira biraa xabbaste, dhiira biraatu ishee kanaa wajjiniin haasa'e, dhiira biraatiin lubbuu koo jismii koo jasadii koo siifin kufa siifan du'a siifan caccaba jette yeroo jedhamu amnaan maqaa kan kootiif bareedaa miti. Narraan Laa dhiirarraan isa bilaalee irraan achi ilaa bilaalee kana tuffatteedha. Mucattiin ana ana anu maal maal inni ani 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 bareedaa jechuun ani akkami Sin ani tuffanne bar yaadni ustaaza tiyya akkamii sin ani. tuffanne ati si jechuun qilleensa so- somba tiyya qilleensa ofii ba qilleensa beqa jira miti qilleensa nama baasee ati siitii oksijiniin tiyya si bari sin ta'u taanaan sombi tiyya ni ni tortorti ni baddi jireenyi tiyya si malee beqa siin ala jireenyi tiyya jaamaadha bar. Maa akkas jettaatiin tun ishii jaalladha aniin tun ishii du'a gaarummaan jira miti akkumaati janjantun janjani malee hankeetti hin buune jaalala kee shanatti hin buune kanaaf amma ifoofeen allaayii naa je'iti lubbuu tiyyaa bareedduu tiyyaa na je'i hasho ini ambassaa ini balabeete yalla yalla ini wudd. Ammas yoo ati dhiifama gooteef yoo dhiifama gooteef ammas deemtee tokko wajjin taphatti. Kanaafuu har'aaf akkasumatti dhiifama jedhi garuu hin faarsini calluma jedhi dhiisii naan jedhan. Dhugaa isaaniiti. Lakk na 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 fa rakkoon hin jiru ani hin qaba elaameesa ustaaza kiyya maal beektaa girilii gabaa miti mana barumsaa malee fireendiin immoo irsaaf miti yeroo butannaaf malee jaan Inni tuni warri tuni bar warran ittiin yeroo faana dabarfadhu malee ati barri jireenya koo hunda bar. Deeasi jechuun abbaa manati yaa bar du'a malee ka gargar nu baasu hin jiru bar. Gaafa duunuyyuu wal bukkee owwaalamna walirraan fagaannu. Bishaan faana immoo akkasuma taphadha. Bakka akkasuma jira miti oduu oduu afaanii jecha oduu buna ammoo jira miti warri buna taa'anii odeessu. Tuni oduu bunaatiin. Ashee Ish. na jaallattaare. Eenyu mucayyoo Narraan maal? achi ilaaltaare. Hin ilaalu. Hin ilaalu. Na biraan tokko faarsitaare. Hin faarsu. Siree kan koo irratti nama biraa fiddee teessee teessee naasoftaare. Hin haasofsiisu. La diddee hin barbaadu hin barbaadu maaliif gururiite maaliif cal jette bakka kanatti hin barbaadu. Maayyoo hin Maaliif jechee tollume dubbatuu jechi? jira. Hin haasofsiisu hin jedhee Bas barmii bas tokki kee bas hootee malee hin please haasofsiisu. please please bas beet bas hin barbaadu. Sweetie koo Barbaadu. jeera bar uummata hin jenne amman mi torkii kee adda kute yoo ta'e malee ani jee jira bar jee jira. Ni torkii kee tirakinu shi Ijoollee qaqqabaa yommuu jira. maaftaa kee namatti goggootii. Maal gochuudha ijoollee? Mataatii dhukkubaa ijoollee koo. Maaftaa kee namarratti goggooti. Jetteetti hin jenne hin jenne sobdanii gara isheedhaan qabinaa yaaqi. Jettee maal jetti Jeera mi gaafan torkii akkas kee jedhu malee kun jeera. atti jetti bakka waatu Laamii torkii kee bastoofaa jeera maaltu jeera. jira yeroo sana. Elektiin hojjetteetti jecha.